Eessa dhuftanii? Finfinnee irraan dhufe. Maal taatan? Carariidhaaf hospitaala Jimmaatti argameetan dhufe. Baga nagaadhaan dhuftanii. Obboleetti ati hin teessa waaqitti sii darbeera. Ati rakkinatti keessa jirtuuf haala itti jirtu wal naa madaaluu didi. Kottume. Nan qoota sitti fakkaate miti. Nan fiigatuuti akka nama waa baqatu fiigatuuti hin taa'u. Maali kun? Bageetaa biyya utuu ana ta'e hin taa'u utuun ishee ta'e. Eessa dhufteet? An Finfinnee jiraadha. Finfinnee jiraattaa? Maaltu si dhukkuba? Harma na dhukkuba ture. Harma. Kaansarii. Kaansariidha naan jedhani. Kaansarii. Sarjarii ta'ee carariidhaaf as Kottu malu ba'i. Maal akka nama du'a baqatutti baqadhee fiigatu hin jenne waan dhumaareerti mi'a nama keessa arginu sodaatiniiti. Oh my God. Taamir kono baay'ee. Awwaan salphaa irratti ol fuudhu sodaatiniiti. Citeeraan mi keessirraa. Amma immoo maal ta'eera? Hin fayyine citeeyyuu. Cararii fudhachuu qabda naan jedhan. Hin fayyine jechuudha. Garuu nama dhibaam ijoollee. Waan salphaa keessa hin jiru kanaaf utuun ishee ta'e baqadheen fiiga kan hin jedhe kana isheen jireenyatti hin jirtu. Boolla afaan banee ishee eegaa jiruun arge. Ergamaa tokko dhufee boollicha walitti deebisee liqicha haaraa irratti ijaara. Maa inni naan dhala koo har'an du'a harkaa baase Yesuus. Ishee duukaan nuyi harka isaa mirgaan fuudhe ameena jedhu. Harki si oolchu samiirraa sii dhufeera. Harki dhaakeeku samiirraa sii dhufeera. Waraanamtu iyyuu hin duutu. Hiddamtu iyyuu hin duutu. Ilaame iyya dheera. Boficha urgufattee hin duutu garbuutti fuufta. Phaawulos boficha ciniinameera garuu hiddameera garuu amma dhiitaa jedhanii eegu abiddatti urgufeetu deemsa isaa itti fufe. Hiddamtu iyyuu deemsa kee itti fufta. Arraaggifachuutti ቀጥላላችሁ። አራግፋችሁ ትሄዳላችሁ። ይሆናል የሚል አርቶ ከእኔ ጋር ጮክ ብሎ አሜን ይበል። Amma namantaa dileet goote akka baatu. Bishaan qulqulluu fidime. Ijoollee gooftaan jira. Mee harka keessan kana raasaa gooftaan jira jedhaa. Tokko. Lama. Malki ishee ilaalaa nama dhukkubsatu hin fakkaattu. Kaansarii dhiisaati nama utaalloo qabu hin fakkaattu. Keessoon ishee garuu nyaatamee dhumeera. Harma ishee dhabdeetti. Amma immoo lubbuu ishee dhabuuf jetti. Ani waan dhumaan arge. Boolla afaan banee ishee eegaa jiru. Hamma kannaan jedhe gooftaan koo awwaalamuu ishee jireenyatti hin dabarsa. Awwaala isheen cufeedha. Naardaveedos. Lafa wangeelli nu dubbifame sila Luqaas 8 fakkaate laakkeedhu. Reeffa baatanii yaa'u. Yesuus Kiristoos inni mootuu karaa deemu warra reeffa baatanii deeman itti dhufeetu hin oo'ee fedha. Gad jedhee siree harkaan qabnaan inni udee sun kataf fedhee ka'ee dhaabateedha. Bishaan kun bishaan miti. Abiddaaf dhiigatti geddareera. Ameen. Amuma dileessi keessaa ta'a. Ameen. Dhugi bishaan kana. Duuba ishee godham tokko. Faabireet bishaan kana duukaa abidda ergeera. Tokko, lama, sadi qabila. Pay! Larias kata pay! Delete in the name of Jesus Christ. Abidda. Harka jeet qaba. Isaat delete ta'u kaasireen kun. Raasi fudhi keessa. Raasi. Raasi fudhi keessa. Raasi fudhi keessa. Abidda, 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 abidda. Harka addirsa lubbuun kun du'a ooltu. Bayyeesuutti madaa. Tokko. Ilaala, ilaala. Billaa baatee dhufe kaa ergamaan gooftichaa. Hin dhufe, hin dhufe, hin dhufe, hin dhufe, hin dhufe. Fuudhi keessa. Fuudhi keessa. Tokko. Lama. Sadi. Fuudhi keessa argisiisiiti. Fuudhi hin jedhe. Ji'a arfaffaa keessa sirna waalchaa isheen raawwatamu jedha sagaleen dhagaa gurra koorra. Ila. Ila. Hey. Hey. Ila. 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 Ila isheen of hin beektu abidda keessa darbaa jira. Gaafa isheen asii gargaaramtu achi abiddi gooftaa si haa tuqu. Ameen jedhe kaabbaa harka kee mirgaa harkaasiiti. Abidda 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 abidda. Ila ka. Ila. Rifeensa mata amma qeensa miillaatti bishaan ishee nama kun abiddatti ta'eera. Abidda. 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 Ila. Ila. Aha. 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 Thank you, Holy Spirit. Daqiiqa kana kaasee ati bilisa. Waaw, ka'e obboleetti fayyiteettaati. Dhugaadha. Waaqi araaraan si ilaaleera isaaf galannaa ta'u. Meerre galanni keessan. Akkam faasi godha kanaan dura? Na nyaata. Eh? Na nyaata. Ishi? Bakka hirriba na raffisu. Ishi? Baay'ee mana rakkisatu. Finfinneedhaa riiferiidhaan dhufte moo akkamitti dhufte gara Jimmaa? Achi warafaan baay'atee naan warafaa eeguu hin dandeessu dhaqna sitti rifeerii na godha. Ariifachiisaadha waan ta'eef. Mee maal jedhee gad jedhee check godhe mee? Ayii Yesuus Kiristoos gooftaadha. Mee harka keessa walitti tumaa gooftaaf galata fidaana. Jira amantuutti dhaga'ama. Irratti dhaga'amu hin jiru. Homtuu hin jiru? Hin jiru. Mee Waaqayyos akkasitti nama keessaa fuudhuuf galata fidaa daraa Waaqaa. Mee harka keessa mirgaan fudhate Iyeesuus gooftaadha. Gooftaadha. Bara baraan fayyaa fi marsaa immoo galataan dhaabadhu. Amiin. Hiikamteetta. Ijoollee koollee baay'ee na jalaa jeeqa achitti daa'imoota dhiisee dhufe. Ishi. Daa'ima waggaa tokko ol dhiisee dhufe. Ishi. Isheen illee baay'ee na jalaa dhukkubsatti. Hin sodaatin yeroon gaddaa mana kee irra darbeera. Haalli ati keessa jirtu baay'ee hadhaa'aa fakkaatu iyyuu Waaqayyo gooftaan garuu hadhaa'aa jiruuf jireenya keetii kana mi'aatti geddareera. Amiin. Dhugaan siin jedhaa baruma kana keessa fuulli si ifee galata guddaan dhugaa baatiif deebitee dhufta. Amiin. Dhugaa ijoollee keeraas dhibee rukuteera. Amiin. Ammaan booddee immoo nagaan siif ta'eera. Amiin. Xiyyaa maasii hidde gooftaan sirraa cabseera. Amiin. Ta'eera maqaa Yesuusiin. Galateeffadhaa fi gooftaa Yesuusiin.